Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed says his government will begin negotiations with the rebel group, the Oromo Liberation Army. ከኦነግ ሸኔ ጋር የሚደረገው ድርድር ከነገ ወዲያ በታንዛኒያ ይጀምራል። ኦዱተኛ ጀልቀባቲን seenaa qabsoo Oromoo keessatti bakka guddaa qabaa kan jedhamu mariin araaraa Taanzaaniyaatti yeroo duraatiif gaggeeffame waggaa lammaffaa yoo qabatu arras mariin sun erga fashalee booda Oromiyaatti dhiigni qulqulloota gannaqamuu itti fufeera. Arraa ebla 23 ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed waggaa lamaan arraa guyyaa akka arraa ture yeroo jalqabaatiif waraana bilisummaa Oromoo waliin Taanzaaniyaatti marii eegaluuf akka jiran ifatti kan beeksisan. Seenaa qabsoo Oromoo keessatti guyyaa seena qabeessaa fi lola ammaas Oromiyaatti itti fufe bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin balaa konkolaataa arra ganama Nageellee Arsiitti uumame lubbuun namoota 16 darbe. Gabaasa guutuu isaas ni dhageessu. Naannoo Amaaraatti haleellaa diroonii raawwatameen namoonni nagaa 100 ol ajjeefamuun dhaga'ame. Asirrattis gabaasa bal'aa isin biraan geenya akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Agaa xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin seenaa qabsoo Oromoo keessatti bakka guddaa qabaa kan jedhamu mariin araaraa Taanzaaniyaatti yeroo duraatiif gaggeeffame waggaa lammaffaa yoo guutu mariin sun erga fashalee booda arraas Oromiyaatti dhiigni qulqulloota gannaqamuu itti fufe. Waggoota 6 waraana keessa tan turte Oromiyaan waraanni kun akka dhaabbatuuf waggaa lamaan akka arraa ture ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed yeroo duraatiif mariin araaraa akka gaggeeffamu ifatti kan labsan. Marii araaraa sodaataa kan jedhamu bulchaan Itoophiyaa waggaa lamaan akka arraa daandii magaalaa Finfinnee walakkaa dhaabbatanii waraana bilisummaa Oromoo faana Taanzaaniyaatti marii eegaluuf jirra jechuun labsuun isaanii ni yaadatama. Dhuguma seenaa qabsoo Oromoo keessatti guyyaan sun Oromoodhaaf abdii dukkana hamaa irraa gara ifaatti guyyaa itti ba'amu jechuun hedduun abdatanii turan. Waggootaaf waraana keessa tan turte Oromiyaa irraayis qawween ni dhaabbata abdiin jedhu salphaa hin turre. Sababiin guyyaan sun seenaa qabsoo Oromoo keessatti guyyaa addaati jedhameef inni jalqaba yeroo duraatiif qabsaa'onni Oromoo bakka dhaabbileen idil addunyaa argamanitti mootummaa federaalaa faana taa'uun marii gaggeessan. Kanaanis gaaffiin Oromoo kanaaf kana jechuun addunyaan bakka argitutti mootummaa federaalaatiif dhiyeessan. Guyyaan arra oolle ebla 23 2025 yoo ta'u ebla 23 2023 jechuun waggaa lamaan akka arraa guyyaa akka arraa ture ministeerri muummee Abiy sagantaa guddaa tokko irratti waraanni Oromiyaa akka dhaabbatu godhuudhaaf waboo faana marii taasisuuf gara Taanzaaniyaatti imaluuf jirra jechuun ifatti kan hubachiisan. Abiy Ahmed ebla 23 2023 walga'ii waraanni ni gaha. Nagaa haalan labnu mata duree jedhuun qophaa'ee irratti ture kana kan dubbatan. Waltajjiin guddaan magaalaa Finfinnee addabaabaayii irratti qophaa'ee kun qaamota waliigaltee Piriitooriyaa milkeessan galateeffachuuf ture kan qophaa'e. Bulchaan biyyattii sagantaa sanarratti haasawaa taasisanii turaniin waggaa lamaan akka arraam ABO Shanee faana ebla 25 irraa eegallee marii ni gaggeessinaa jechuun oduu gammachuu uummata Oromootii fi uummata Itoophiyaatiif qoodan. ከኦነግ ሸኔ ጋር የሚደረገው ድርድር ከነገ ወዲያ በታንዛኒያ ይጀምራል። Oromiyaatti nagaan yoo bu'e akka aangoo irraa kaafamaniitti kan of ilaalan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa gammachuudhaan guyyaa sana osoo kofluu qabanii battaluma sanatti fuulli isaanii jijjiirame kaameeraa miidiyaalee mootummaas agarsiise. Bulchaan Itoophiyaa guyyaa sana haasawa godhanii turaniin marii kana garmalee akka barbaadan himanii qaamonni marii sanarraa qooda fudhatan kamuu waraanni akka bu'aa hin qabne amanuun nagaa akka buusan kanaanis uummata Wallaggaa waggootaaf waraanaan dararame akka hafuura baafachiisan gaafatanii turuun ni yaadatama. Dhugumatti yeroo sana ministeerri muummee Abiy Ahmed ifatti uummanni Wallaggaa akka boqotu jechuun Wallaggi akka waraana keessa turte ifatti ibsan. Yeroos waraanni gama giddugaleessaa jiraatullee akka ammaa kanatti waraanni yookaan lolli giddugaleessa Oromiyaatti hin babal'anne. Haa ta'u malee waraanni yeroo sana Wallagga qofa keessatti uummata nagaa fixaa ture. Arra guutuu Oromiyaatti babal'ate miskiinonni giddugaleessa Oromiyaatii fi Wallagga Dabrees Harargeettillee
dhumurratti argaman. Arsiif Gujiin, Booranniif Gujiin har'a maal keessatti akka argaman Oromoo osoo hin taane addunyaan ragaa ba'uu dandeessi. Mariin araaraa ministeerri muummee Abiyyi Ahmad guyyaa akka har'aa labsan sun marsaa lamaan yoo gaggeeffamu lamaanuu milkaa'uu hin dandeenye. Marii marsaa jalqabaatiin qaamonni lamaanuu waan baay'ee irratti akka waliif galanii fi wantoota hafan marsaa lammaffaatiin waliif gallaa jechuun adda ba'uun ni yaadatama. Oduun gammachiisaa ministeerri muummee Abiyyi Ahmad Ebla 23 2023 qoodan itti fufee marii marsaa lammaffaatis ji'a torba booda sadaasa gaggeeffamuun ni yaadatama. Dhuguma dubbachuudhaaf sadaasa 2023 immoo marii marsaa lammaffaa ni gaggeeffama gaafa jedhamu abdiin ture guddaa ture. Kunis ammoo ajaja olaanaan waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo Dirribaa marii marsaa sadaffaatiif gara Taanzaaniyaatti imaluu isaanii hordofeeti. Marii marsaa lammaffaa sadaasa 23 gaggeeffame kun magaalaa guddittii biyyattii Daar es Salaam keessatti yoo gaggeeffamu marii marsaa lammaffaa sanaan abdii guddaatu ture. Kan nama gaddisiisu garuu marii marsaa lammaffaatis faallaa ta'ee dukkanatti jijjiirame. Qaamonni araara buusuudhaaf Taanzaaniyaa deeman haala nama gaddisiisuun torbaan lamaaf hoteela qabatanii guyyaa 5 caalaa osoo fuula keessa waliin ilaalin diina hamaa walitti ta'uun qawwee isaanii gurrachuun Oromiyaatti deebi'an. Marii araaraa marsaa jalqabaatiin waan hedduu irratti waliif galanii muraasa marsaa lammaffaatiif kaayyatanii kan deebi'an qaamonni mootummaatii fi waraana bilisummaa Oromoo marii marsaa lammaffaa immoo homaa takkallee akka waliif galuu hin dandeenye lamaanuu amananii turan. Kana jechuun waan marii marsaa tokkoffaa irratti waliif galanis marii marsaa lammaffaa irratti diigan akka jechuuti. Gama biraatiin marii marsaa lammaffaa beellama qabatanii adda bahan garuu marii marsaa sadaffaatiif qaamonni lachuu beellama hin qabanne yookaan marii marsaa sadaffaatti deebinaa jechuun beellama ifa ta'e uummatatti hin ibsine. Dhuguma mariin sun osoo milkaa'ee waggaa tokko oliif yookaan mariin marsaa jalqabaa osoo milkaa'ee Oromoon waggaa lama hin ajjeefamu ture. Mariin sun akka hin milkoofne qaamonni godhan lamaanuu gamaaf gamana qubas walitti qabaniiru. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad guyyaa akka har'aa waggaa lamaan akka har'aa uummataaf nagaa buusnaa erga jedhanii amma immoo faallaa kanaa ta'e waraanni kutaalee Oromiyaa wal ga'uun Shawaan Finfinnee marsitee jirtu dirree ajjeechaaf butii saaminsaaf darara taatetti. Marii araaraa gaggeeffamee fi fashalle sana booda waraana Oromiyaatti hammaate hordofee lubbuun namoota naga'aa darbaa tureera. Amma yeroo haasoyni naga'aa ministeerri muummee Abiyyi Ahmad dubbatan waggaa lama guututti ministeerri muummee Abiyyi Ahmad afaanuma waggaa lama dura ittiin nagaa lallaban sanaan guyyaa tokko dura raayyaan ittisa biyyaa ji'a 4 keessatti woboo akka dhabamsiisu ajaja laachuun gabaafameera. Ammas waraanni Oromiyaa akka dhaabbatu dhaabbileen idil addunyaatii fi uummanni bal'aan Oromoo qaamota lamaan gaafachuu irratti argamu. Garuu qaamni uummata dhaggeeffatu dhabameera. Mariin adda cite kun marsaa sadaffaan akka eegalu Ameerikaan ifatti yoo gaafattu mootummaan Itoophiyaa marii marsaa sadaffaa dideera jechuun biyyoonni lixaa dabalatee namoonni siyaasaa hedduun ni komatu. Amma dura Itoophiyaatti ambasaadara Ameerikaa kan ta'an Ervin Maasingaa mootummaan marii marsaa sadaffaatti akka deebi'u kadhatanii turan. Marii marsaa sadaffaatti haa deebi'an yoo jedhan immoo kutannoo waraanni bilisummaa Oromoo mariidhaaf qabu ibsanii turan Ervin Maasingaa. Dhimma kana ilaalchisee mootummaan Itoophiyaa kutannoo Jaalmarroon qabu erga Ervin dinqisiifatee booda mootummaan Itoophiyaa Ervin himachuun ni yaadatama. Bulchaan Itoophiyaa waggaa lamaan akka har'aa nagaa lallaban Oromiyaatti ammas nagaa osoo hin buusin qawween Oromiyaa itti fufeera. The talks are scheduled for Tuesday in Tanzania. This is the first time the Ethiopian government has formally said it would negotiate with the OLA, which has been battling the government on and off for decades. Oduu biraatiin balaa konkolaataa har'a ganama Nageellee Arsiitti uumame lubbuun namoota 16 darbe. Aanaa Nageellee Arsii ganda Raafuu Hargisaatti konkolaataan geejjibaa Shaashamannee irraa nama fe'ee osoo gara Finfinnee imalaa jiru ganama keessaa sa'aatii 2 irratti konkolaataa wal harkisuu walitti bu'ee balaan konkolaataa uumameera. Balaa kanaan lubbuun namoota 16 akka darbe itti gaafatamaan nageenyaaf milishaa aanaa Nageellee Arsii obbo Abdusalaam Sheekkadir OBN'tti himaniiru. Balaa uumameen namoota 16 irra miidhaa cimaan kan dhaqqabe yoo ta'u namoota 6 ammoo miidhaa salphaan irra dhaqqabee jira jedhame.
Oduu teenya xumuraatiin naannoo Amaaraatti haleellaa diroonii raawwatame namoonni nagaa 100 ol ajjeefamuun himame. Haaluma kanaan naannoo Amaaraa godina Goojjaan Bahaatti haleellaa diroonii naannoo mana barumsaa tokkotti raawwatameen namoonni nagaa 100 ol ajjeefamuu jiraattota wabeeffachuun BBC'n gabaaseera. Haleellaan kun akka lakkoofsa Itoophiyaa kamisa Ebla 9 2017 raawwatamuu kan himan jiraattonni naannoo sanaa namoonni nagaa dallaa mana barumsaatii fi mana ijaaruudhaaf hojii misoomaatiif bahanii baadiyyaa xiqqoo Gadab jedhamtu keessatti ajjeefamanii jedhu jiraattonni. Bulchiinsi naannichaa garuu yaada BBC'f laateen haleellaan kun jiraattota nagaa osoo hin taane hidhattoota faannoo naannoo sanatti walitti qabaman irratti kan raawwatame ta'uu eeran. Koomishinii mirgoota namoomaa Itoophiyaa haleellaa raawwatame jedhame kana hordofaa akka jiru beeksise. Jiraattonni BBC'f yaada isaanii kennan haleellaan kun namoota dallaa mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa magaalattii keessa jiru ijaaruudhaaf walitti qabaman irratti kan xiyyeeffate ta'uu eeran. Namni ijaan argee fi naannoo sana ture akka himutti battala haleellaan kun raawwatame iyya jeequmsaa fi rifaatu jechuun ibse. Maaltu akka ta'e hin barre ture jechuun himan. Namni yaada kennan kun namoota biroo waliin bakka haleellaan raawwatame sana yoo ga'an nama waan jedhamu adda baasuun hin danda'amu ture jedhan. Bakki sun gurraachuma ture. Naannicha namni hin mul'atu. Warra kufe keessaa kan iyyu ni jira, kan gangalatu jira. Wanti raawwate nama ciggaasisaa, namaaf gocha ciggaasisuudha jedhan. Jiraataan biraa dallaa mana barumsichaa jige ijaaraa akka turan dubbatanii fi harki mirga isaanii rukutame dho'insi guddaan akka mudatee fi namoonni hedduun du'uu dubbatan. Jiraataan biraa ammoo namni du'e lakkoofsaan hedduu ta'uu mala jedhan. Namoonni biraa reeffa kaasaa akka turan dubbatan ammoo namoonni haleellaa kanaan miidhaman irra caalaan isaanii battalumatti du'anii jedhan.